Baatii Ramadaanaa oofaa turre koofiyaa tanaa isin hin ta'ini? Baatii Ramadaanaa alhamdulillah nagayaan deemaa turree guyyaa har'aa kanarra geenyee jirra. Guyyaa har'aa kana bifa kanaan ijoollonni keenya tattaaffii taasisanii darsiin tuni akka akkanumatti rarraatee hin hafne bifa kanaan akka goolabamtu. Namni bakka taa'e bakka waa dhufe waa hojjetee deema. Masgiida kana keessuma teenyee salaannee deemuu qofa osoo hin ta'in, xiqqaattullee masgiidaaf waan tokko ashaaraa wahii godhuu qabna jechuun warri itikaafa taa'u maallaqallee haga ta'e walitti sassaabaa turan. Hammi irraa galeefis ni jira, hammi hafes ni jira. Namoota baay'ilama seeneefi waa dhaamuu fedha. Namni baay'ilama seenee jiru waan baay'ilama seene sana edanaa fi boru boru yeroo akkanatti xumuree Rabbirraa akka sawaaba arkatu barbaanna. Namni tisheertiin kun isa bira dhaqqabee ka maallaqa hin kafalin hundi tisheertii maallaqa isaa fiduu qaba. Ammarraa edana ilaa edanatti yoo amma hin jiraannes jechuudha. Li'annahu galii masgiidaati. Qarshii 300 masgiidarraa murte jechuudhaati. Qarshii 300 masgiidarraa fudhatte jechuudha. Akka akkas hin taane niyyaan akka bakka ga'u jechuudha. Insha Allah bu'urri bareedaan kun namoonni qarshii 100n 200n asirraa Allahu Akbar itti jechaa turan sun insha Allah masgiinni kun soomana akkanaa osoo hin geenye xumurama jennee kajeella insha Allah. Rabbiin hoggaa gabrichi taakkuu takka gama kiyya deeme ani dhundhuma tokkon afaan deemaa jedhu. Uswatu lil aalamiin jechuun kun namni hin beeyne tisheertiin kun maal qaba je'ellee rakkatuun ni mala namni duuba. Tisheertiin kun wanni qabu nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam hoogganaa aalamaa jechuudha. Wanta akka ergaa ergaa biroo hin qabu duuba. Nabii sallallahu alaihi wasallam imaama ka aalamni hundi itti hidhatu jechuudha. Ka dargaggeessis itti hidhatu, shamarranis itti hidhatan, abboonnis itti hidhatu, daa'imnis itti hidhatu. Namni duniyaarra jiru hundi ka itti hidhatee jala deemu jechuudha. Maqaa kitaabaa asirratti maxxansan. Maqaan kitaabaa ka tikeetirra maxxane kun hujiinis inshaallah lafatti gad bu'ee akhlaaqa babbareedaa kitaaba kana keessa baranne san jiruu teenya keessatti maatii, hawaasatti hujitti hiina yoo Rabbi fedhe inshaallah. Yoo nuti hanga qabne jabeessine Rabbiin ka hafe nuuf xumura jechuudha. Yoo hanga qabne jabeessine. Inshaallah Ramadaana guyyaa boru malee yoo Rabbi fedhe guyyaa 29 dhumuu isaatis ni mala. 30 ta'uunis ni mala sun guyyuma lama wanni nu dura jiru halkan edanaatii fi halkan boru galgalaa jechuudha. Wanni jabaan amma Ramadaana kana booda hoo waan jiru. Ramadaana booda Shawwaalii jira. Shawwaal bakka jirru hundatti qax goonee soomanna inshaallah. Masgiida dhufnee akkuma soomana kana furrutti masgiida furree ishaa'ii keenya jam'aa salaannee masgiida irraa galle. Wanni as booda cimsinee qabnu salaatul jam'aan waanuma biyya tana keessa jirruun salaatul jam'aan akka nun dabarre. Yaannoo Ramadaana booda kana maazaa ba'ada Ramadaan waan. Salaatul jam'aan akka nun dabarre. Qur'aanni har'a wajji wal barre kun Qur'aanni wajji wal barre kun Ramadaanni ba'uudhaan akka wal hin wallaalle. Sagantaa godhannee sa'aa 24 ta qabnu keessatti sa'aa 12 ta guyyaa ta qabnu keessatti yeroo takka daqiiqaa 20 30 Qur'aanaaf kenninee Qur'aanni sagantaa teenya keessa seenuu qaba. Maal jettan? Sagantaa teenya keessa Qur'aana seenuu qaba. Dur manguddoon teenya ganama subii hogga salaatan. Oduma faxarri hin geenyetti juus tokko qara'anii faxaranii bobba'an. Baatii hoggaa ga'e Qur'aana fixan jechuudha. Ganama juuza odoon qara'ani abadan hin deeman turan. Nuti Qur'aana wajji wal irraanfanne. Ramadaanuma kana walitti dachaana malee Qur'aana wajji wal irraanfanne. Akkas akka hin taane Qur'aana irratti xiyyeeffatu. Salaatul leeyli amma salaataa dure taraawiyaa salaannee gara boodaa kana leeyli illee itti jirru kun gaafa Ramadaanni bahe Halkanuma iida irraa kaafnee wanni kun akka nun dabarre. Yoo 5 irraa dandeenyes, 7 irraa dandeenyes, 3 irraa dandeenyes, lakkii ni findhaa yoo jennes 11 kana. Galgala akkuma ishaa irraa baaneen rakaa kiyya sadeen, rakaa kiyya shanan salaata namni jees an halkan ka'uu hin danda'u ka jee. Rakaa isaa shanan ishaa'ii fi ishaa irraa hoggaa ba'e rakaa isaa shanan salaatee rafa. Namni immoo lakkii gama bariisallee an nin ka'a jechuu amane immoo Santu irra caala salaanni ka bariisaa sun waan irra caaluuf yeroo azaana duraa azaanan san lafaa ka'ee rakaa shanan san yoo waa'u torban san yoo waa'u sadeen san waanuma dandeessan godhuu akka qabu waan asitti amma hojjataa turre kana gaafa ramadaanni bahe akka gadi hin nayne akka hin facaafne dargageessi keenyaa fi namni hundi qax goonee qabnee kanarratti wal eeynee ani gaaf tokko osoo deemu Iluu Abbaaboor Gand naannoo takka yaayyoo moo yaayyoo moo maal jedhani. Zuhriin asriin zuhriin izaa bara nurraa deemee zuhrii salaanna jennee kararraa masgiidni kararra jiru tokkotti gorre. Masgiida kana yoggaa gorru dargaggeessaa keessa jira. Bakki suni bakki masgiida jiru sunuu bar daggala masgiidaa oliin daggaluma daggaluma gaaraati bara. Masgiidumaa karaa moggaa jira malee daggala Iluu Abbaa Boortaa ni beekta. Riibaa jira. Daggala keessa. Ijoollee dargaggeessaan masgiida keessa jira. Hogguma hularra geenyu kophee hedduu agarre. Maali kopheen kun? Masgiida hoggaa ol seenne dargaggeessaa jira. Dowrii achi taa'anii jiranii wayis walitti himan, wayis wal gaafatan. Ati asrii jum'aa maaliif sa'aa shanii dhufuu dhabdee waliin jaa jarri kun. Sa'aatti jum'aa dhufu qaba amma jarri kun. Tuutti tun salaata irrattis wal eeydi, jam'a irrattis wal eeydi, jum'aa akka waan sagantaa isaanii keessa namni jum'aa sa'aa 5 dura dhufu qaba akka waan jiru, ati maaliifi sa'aa san dabarse jedhanii nama gaafatan itti ol seenne masgiida duuba. Masgiida jiru hunditi dargaggeessi walitti mataa qabatee nama hanqinni irra argame ati maaliif waan akkanaa hojjette? Bakka sin fakkaanne maa dhaabbatta? Nama sin fakkaanne wajji maa deemta? Waan warra keessan hin fakkaanne maa hojjatta? Mee waa isin himuu ijoollee tiyya. Warra keessan, haadha teessan, abbaa keessan yoo maqaa faarsisullee dadhabdan hadaraa maqaa isaanii akka hin arrabsine. Akkanuma isin himatu. Silaa ilmoon abbaa faarsuutu irra ture. Faarsisiisuu irra ture. Hojii bareedduu hojjettee bakka bareedduu mul'attee ilma abaluuti jee namni silaa irraa gammaduu ture. Yoo sanillee dadhabde bakka malee mul'attee akka abbaa kee maqaan cabu hin godhintu. Namni ijoolleen harkaa fashalte afaan isaa madaale. Dubbachuu hin danda'u. Arrabni isaa madaa qaba. Akka gaarii dubbachuu hin danda'u. Namni jaartiin fashalti arrabni isaa madaa. Dubbachuu hin danda'u. Dubartii nama dubbatuu hin danda'u tamanaa isaatti isa fashalti. Ijoollee namaa gorsuu hin danda'u abbaan ijoollee isaatti isa fashalti. Abbaa keessan akka malee godhu. Bakka malee hin mul'atina. Waan isin hin fakkaanne. Jiruu xiqqoo takkaa jechuudha. Jiruu xiqqishoo takkaa duniyaadhaa takkaa jecha. Eenyummaa ufii hin balleessullee namni hin gurgurullee beekaa ture. Bakka hin fakkaannetti hin mul'atin, nama hin fakkaanne wajjin mul'atin. Bakka abbaa kee hin fakkaannetti hin mul'atin, bakka haadha tee hin fakkaannetti hin mul'atin, bakka maatii tee hin fakkaannetti hin mul'atin. Hin mul'atin bakka sanitti. Kuni dargaggeessi masgiida ka jirullee wal qabatee nama hanqina qabu ka salaatul jam'arraa hafu ka as booda waa golom'achiisaa deemu tooyatuu qaba. Masgidatti gallu hundattuu jechuudha. Hujii kheyrii, hujii tola ooltummaa hojjanna. Masgiidni kun torbaanitti guyyaa tokko mooraa isaa qulqulleessina. Ala kanas qulqulleessina. Torbaanii guyyaa tokko. Nashaaxa kheyrii keessatti namni hogga ida'amu iimaanaan namaa tiifama. Hujii kheyrii wajji hojjatuu keessa iimaanaan namaa tiifama. Ramadaanni baranaa kun ka haala amalli keenya itti jirjiiramu, katti milkooyu, ka haalli keenyalleen itti tolu tahuu qabadu. Suusii adda addaatii fi haraaraa adda addaatiin uf hin cinqinaatu. Bilisummaa jiruu yoo feetan, isin himu, bilisummaa jiruu fi jireenyaa yoo feetan hin haraarinaa. Dhugaan isin himaa beek. Jiruu bareedduu Rabbiin uume gammachuudhaan jiraadhaa yoo feete hin haraarin. Tigilee hin haraarin tun. Wahuma takka hin haraarin tun. Wahuma takka hin haraarin. Yoo umriin hin gabroomaa feete. Ciqileen ciqilfadhe irraa ol hin ka'in feete haraaruma walitti ida'adhu taan irraan taan dabali haraaruma dabaladhu. Siif gaya kun si ciibsuudhaaf. Mana hakimaa ciisuus hin feesisu. Mana keetittuu ni ciifta. Guyyuu ciisaa ol ta'u mal mana hakimaati gootu guyyuu ni ciifta baran. Fedhii teetiin ciiftee sa'a 8 irraa qabdee ilaa ishaa'ii halkan sa'a 3 ciiftee san booda wayyooyta xiqqoo wayyaa'uun ni mala ciisinsa hirribatti dabarta ammas. Maal mana hakimaa si feesisa? Mana kee ciisuu jirta. Nama ufiin uf ciibse jechuudha. Harka fiitiin uf ciibse jechuudha. Hin haraariin hadaraa. Dargaggeessi lafaa ol deemu hin haraariin. Waan suusii jedhanitti hin dhiyaatin. Magarriisa biyya teenyaa kana magarriisa kana magarriisa kana ijumaan laali malee ilkeen hin laalin duuba. Ijumaan laali malee ilkeen hin laalin. Ilkeen laaluun hamaadha. Sijaaraan akki jette jedhan quba lamaan na qabi shaniin naatu si qabaa jette jiru. Namni sijaaraa xuuxu quba lamaan qaba akkana. Qubni harkilleen bitaadha. Akka itti qabatanillee asaabu shimaal wa asaabu shimaali maa asaabu shimaal. Soomana yoggaa furru jaarsi tokko hanjama guddataa. Afxira soomana hogga bakka takka faxarre warri sijaaraa kun taruma takka timira liqimseet ruknii san qabatee aara shamantariyaa fakkaatu kana manatti gad lakkisu jira aara kanatu. Aarri kana mana gad lakkifama. Namtichi kun inninis asambuusaa tokko afaan kaayate boo boo warri ibiddaa mee ibiddaas kennaa jeen. Isin warri ibiddaa ibiddaas kennaa jeeni bar inninis harkisuuf deemaa beeku. Badala shamantariyaa kana mana keetti galchitu. Ilmaan keetii fi warra keetillee balleessitu. Qaama keetii fi onnee teetii fi somba keetillee balleessitu. Suusii waan jedhan biran deeminaa. Yoo jiruu hanga rabbi naa qoode gammachuun hin jiraadhaa barbaade hin haraariintu. Yoo yeroo takka haraareetiin takka mirqaanee jiraadha jette yeroo lachuu kheyrii hin qabdu. Yoo mirqaanteet asi daangarra hin jirtu, yoo haraartees daangarra hin jirtu oofi akkasumatti. Yeroo mirqaante mirqaanan daangaa dabarta. Yeroo haraarte immoo haraaraadhaan kufta. Normaal yeroo rabbi sii uume hin qabdu jechuudha. Yeroo takka haraaraaf rakkatta, yeroo takka immoo mirqaantee rakkatta. Akka Rabbi si uumee jiraachuudhaaf haraaraa waan jedhan Ramadaana baranaa kana bu'uura godhattee hiitee kaawutu. Ni laalta uumee yoo duute hin duutu. Amata dhufu sii coraa bareedaa si agarra yoo Rabbi fedhe duuba. Ka fuulilleen si bareedu, ka qaamnilleen si bareedu wallaahi. Karuma kanaame ilkelleen ka bareedu. Ilkeen dargaggeessa kanaa amma silaa keessatti uf laaluu qaba namni silaa akka daawwititti duuba. Kanuma kanaame maaltu akkana godhellee gaafiidhaa beeku. Kanuma kanaame waan isiin halkanii guyyaa maashina maashina godhanii daaytu santu akkana godhe duuba. Maashina waan rabbiin hin daaysisin daaysisu jirra ilkee duuba. Amma sii galee waan rabbiin hin daaysisin daaysisu jirra duuba. Re'ee fi hoolaa fi korbeeyyii teenya wajji wal sharrakne duuba. Waan nuti deem waan nuti deemnuun kana korbeessi wanni kun kiyya ja'a si jalaa nafu abata. Isaan nu dhufe moo nu itti dhaqe? Nu itti dhaqe moo korbeessan nu dhufe? Nu itti dhaqe buleessoo re'een waan ofii jirti. Nuti keenya finnee re'eetti sharrakuun kanuma kanaaf barbaachisaadhaa miti. Kana hidhaa kaayaa. Ka biroo namni dargaggeessa ta'e kun Dhaamsi jabaan, dubbiin jabduun, keellaan jabduun saahibni kee, dabtara kee, qalama kee. Qajeeloo dhaggeeffadhaa. Saahibni kee, dabtara kee, qalama kee. Hanga Rabbi guyyaa tokko si jaaree rakkoo garam gorraa tana keessaa si baasee abbaa bultii hanga Rabbi si taasisu qabattoo tee yeruma raftu qofa hiikkatta. Siif galaamii afaan kun? Ee moo ee? Naamusa kana keellan hamaan du. Keellan namni meeqalleen itti kufee, dubri meeqalleen itti kufee, dargaggeessi meeqalleen itti kufaa jiru. Amma daqiiqaan isinitti haasa'ullee kufaa jiru. Keellaa kana waan ta'eef hariiroo dubraa fi dardaraa, hariiroo barataa fi barattuu, si galee hariiroon tun hariiroo akkam bultan assalaamu alaikum qofa ta'uu qaba. Warri fiqii waan jedhe geesse dubra irratti salaammatuun ni ta'u jedhe. Akkas jedhanii bar. Maaliif namni ammaa kun jee nagayaa je'ee nama gayaa jee. Amma si galee wanni akkas jedhanii barsaniifi bar. Nagayaa je'ee nama gayaa jee. Fayyaadhaa je'ee namatti fayyaa jee. Akkasii beek. Salaamtan gariin tanummaan hogga biroo sawaabaa tun yogga gama garii deebite, wanni ulamaa'iin akkas jiruuf ta salaamtaa sawaabaa osoo hin ta'in salaamtaa iqaabaa taate tun. Ta iqaabaa taate. Wanni ati salaammatteef lakkafiinsaafi malee sawaaba niyyatteetii miti. Tanaaf dhoorkan ulamaa'iin. Dubra irratti dulloota farra salaammadhaa jedhan. Dubra dubra irratti hin salaammatinaa jedhan. Ayyoo guddoo assalaamu alaikum yoo jettam aati. Kanuma kanaame guddadhu ilma kiyya sumaan jedhanii du'aayii fudhattatu. Kanuma kanaame hattaa salaamtuma rabbii tan dubra dargaggeessa irratti akkan salaamman. Isiinis dhiira dargaggeessa irratti akkan salaamman. Abbaa guddaa yoo ta'e assalaamu alaikum abbaa guddaa wa alaikum abbaa intala eenyuuti hanganuma beekaa rabbi si haa guddisu. Hammana. Ka biroo immoo gaddaafaan nagayaa jee nama gaya. Fayyaadhaa jee namatti fayya. Hin salaammatini hanga ga'utti daangaa godhantu. Aalama walii gad naqame keessa jirra. Akka itti adda dachaafnullee waan nuti dandeenyuumi. Jiruun hundi wali banamte, manni barnootaa wali baname, magaalaan wali banamte, bakki waajjira hojjennu wali banaadha. Tokkolleenu bakki takkalleen hin jirtu. Wanni si tiysu qoftiin iimaanuma keeti. Iimaanuma keeti, talaallii diinirraa ati qabduutu balaa tana keessaa si baasee bakka takkaan nama gayaa. Rabbi isin haa tiysu bakka kanatti. Tikasaati Rabbi isin haa tiysu. Inshaa Allah gaa Ramadaana irratti osoo hin ta'in waan Ramadaana booda irratti haa xiyyeeffatu barbaachisu. Maazaa ba'da Ramadaana waan jedhu. Kana khuxbaa dhufuufin dhiisee ani baatii goolabaa ture. Khuxbaatti imaamni jum'aa as deemu maazaa ba'da Ramadaan. Ramadaana booda yoo waan jedhu. Gaafii, mallattoo gaafiiti. Ramadaana booda yoo maaltu jira Ramadaana booda? Khalaas xumurreetti biraa galle moo moo Ramadaana booda waan goonuu qabnaa? Akka gaariitti bakki irratti dalaguu qabnu bakka kana. Maaddaan haraashii qaraatiin darsiin haawwanii fi shamarranii fi dargaggeessa Shawwaal guyyaa jaha gaafa hiine itti seenamuu qaba duuba. Namni bakka kana jiru hundi ganda isatti hogga gale. Imaamma wajjiin wal haasofnee turre. Rabbiin barakaa nu haa taasisu. Soomana keenyallee qeebalamaa nu haa taasisu. Insha Allah warra lakka buluun cimaa deemu. Towban salleen cimaa deemtu Rabbi nu haa taasisu. Hamtuu Rabbi isinirraa haa tiisu. Warra sagantaa tana qopheesse hamileen isaanii akka duraan cabne tisheertii kana galii galii godhuu qabna. Tisheertii fuune kanas galii godhuu qabna. Ka ammallee hattamamee jiru firii 100 jira. Fuunee gurguruu qabna ganda keenya geessine. Akkana jettan. Akka wanni isaan imaammatan sun maskoota lama sadii bita jechuun wanni kun. Maskoota afur shan bituu danda'a jechuudha. Maskoota amma xixiqqaa akkasiisan jechuudha. Qarshiin 800 teenya sun tichertillee nuu hafteet qarshiin sun immoo maskoota keessa nuu seenti jechuudha. Akkana akkana waa lama waa lama arganne, tichertillee ni arganne, sawaballee ni arganne. Isinii galee? Namni tichertii fuudhe hundi abbaan danda'u dachaa godhellee haa kafalu. Maqaadha. Maquma kanaan sawaabas arkataa. Inshaa Allah warra waan kana qopheesse Rabbi jazaa isaanii haa kafalu. Silaa namni badhaasa kennaniif ana osoo hin ta'in Mahdii faa warreen kana warra soomana kana hojjetaa ture Abdul Aziz illee dabalatee warri badhaasa kennaniif jara sani malee anaa miti silaa. Haqiiqatti tu. Badhaasa isaanii Rabbiin badhaasa uf biraa ta'e Rabbi isaanii haa kennu. Badhaasa dhuma hin qabne uf biraa Rabbi isaanii haa kennu. Jiruu isaanii Rabbi haa tolchuufi. Mahdillee bakka deemutti Rabbi isaa haa tiisu. Barnoota isaa saniin ka diin kaaddamu Rabbi haa godhu. Kanuma biyya Austraaliyaa guddachaa jiru laakiin karaa abboota isaa warra nyaaroo karaa san deemaa jiratu. Warri sun warra barakaati. Rabbiin abba maatii fedhe keessa barakaa kaaya. Isaallee Rabbi barakaa keessa haa kaa'u. Hoggachi deebi'e waa qabsoo hedduu isa eeggata. Namoota hedduu waa barsiisa. Dargaggeessa hedduu waa barsiisa. Joollota hedduu qaraasisa. Rabbiin gargaarsan isa wajji haa jiraatu. Hunda keessanuu Rabbi isin haa milkeessu. Jazaakumullahu khayran. Wassalaamu alaikum.